السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وطبطوطة شينا لك بيجا أكون كسم بجراتني الحجرادو أسيت أنسون إن شاء الله ويا أرحينا رفين سكينا كاريك أي حوجتنا كونك أغرتني شنكرتي ديما كدة كوفي كله بأدي هنگ حسب حساب بربادني يجودا كوني مو كشير رماناتي قول رمانا يجودا بربادن هندايتنا بربادن كان فيدم تومار كونغبو kuni moto gurraacha agartan kuni gaawwaadha daddafee hojjetu fundi isaa walitti naqee gaawwa jechuudha muskefee ta'ee gaawwama ta'e bakka gaawwa buna jechuudha buna faayamee sirriitti gurraachite jechuudha bunni immoo akka beenu faayidaa rifeensa kennaan qaba qullubbiin adillee faayidaa rifeensa kennaa hin qabani qullubbiin adillee sirriitti barbaachisaa ta'ee dawaa baay'eeti jechuudha sadaa mataatiif jechuudha goo mataatiif illee baay'ee fayyada rifeensa kennaaf illee akka dheeratu ni fayyada akkasuma hiddi qoolli rummaanaa kunillee baay'ee tokko barbaachisaadha qoricha baay'ee keessatti argama isa kana akka argitan kanatti danfifna jechuudha yeroo inni danfe sirriitti wal fudhatee danfeetiin jedhee hin dhibbanna yeroo dhimbiibbanneetiin hin jenne hanga inni qoruu takkatti yeroo inni qorre mootuyyuu hinnaa keenya laafifanna jechuudha hinnaa keenya laafifnee hinna san sa'aatii 2 sa'a 3 akkanaa lafa keenya sani olillee tokko hamaara kongamu yeroo sa'a 2 sa'a 3 lafa keenya akka inni xiqqoo wal fudhate kaa'utti achi booda rifeensa keenyatti dibanna jechuudha akkuma argaa jirtanii bishaan dhimbiibadhee jedhe kana fidee hinna dura qopheeffadhee asitti immoo kan qajeelu kun quruunfudii fi itittuudha jechuudha zibaadii quruunfudii fi itittuu bismaarii jechuudha itittuu kuni bishaan danfifadhee walitti naqee hunda isaatiiyyuu itti naqadhee jira hin laafifannaa sirriitti akka wal gahutti waliin geenna sirriitti waliin gahee laafisa jechuudha akka waan tokkollee waan tokkos keessatti hin hafne rifeensa keessa yeroo dibattu hundeessila sirriitti misaatti gootanii dibattu guyyaa tokkollee ture sa'aatii 4 sa'a 5 soo ture tokkollee rakkoo tokkollee fidu faayidaa mana jechuudha amma tokkollee miidhaa tokkollee hin qabu kanaafuyyuu innillee faayidaa rifeensa keenyaatiif baay'ee rifeensa achii furdisuu rifeensa baay'ee tokko ijjituuf akka ciccine hundeessaa jabeessuuf baay'ee nu fayyada akkasuma zibaadillee dibna kun jechuudha itittuulleen itti fayyadamna